بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الدرس 32: العفو عند المقدرة. لما دخل الرسول صلى الله عليه وسلم مكة عفا عن القريشيين ونادى مناديه: من دخل المسجد فهو آمن، ومن دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن أغلق عليه بابه فهو آمن. واستثنى من ذلك أشخاصا كانوا شديد العذى على المسلمين، فقتل بعضهم وأسلم الآخرون فعفى عنهم. ولما دخل المسجد أمر بهدم الأصنام التي في الكعبة وحولها، وكانت 360 صنما. ثم كبروا وصلى في مقام إبراهيم وشرب من ماء زمزم، ثم جلس في المسجد والناس حوله ينتظرون ما هو فاعل بمشركي قريش الذين آذوا وأخرجوا من بلاده وهموا بقتله وقاتلوه. فقال لهم عليه الصلاة والسلام: يا معشر قريش، يا معشر قريش، ما تظنون أني فاعل بكم؟ قالوا: خيرا، أخ كريم وابن أخ كريم. قال: اذهبوا فأنتم الطلقاء. Darsiin keenya kanarraa darsii 32ffaadhaati. العفو عند المقدرة mata dureen akkana jedha. العفو irra namaaf darbuun, namaaf dhiisuun, عند المقدرة yeroo dandeeytii qabdu. Kan bu'aa qabdu namaaf dhiisuun yeroo dandeeytii qabdu, haluu bahuu dandeeysu, irraa kafalatuu dandeessu. Namni tokko yoo sirra jabaatee si miidhe, ifirraa dhoorkuu dadhabde, Rabbii jechaan sii dhiise jechuun bu'aa guddoon fiddu. Yeroo dandeeytii qabdu nama san irraa kafalatuu dandeessu, waan inni si godhee ol godhuu dandeessu yoo irra dabarteef, yeroo sanii jechuudha. Kan gartee dhiifamni bu'aa guddaa qabu. Dhiifama namaaf godhuun, namaaf dhiisanii irra namaa dabruun Rabbiif jecha. العفو عند المقدرة. Irra namaa darbuun dandeeytiidhaa waliin, yeroo dandeeytiidhaati, yeroo dandeeytii qabdu biratti bareedduudha. Yeroo san bu'aa qabdii. لما دخل الرسول صلى الله عليه وسلم مكة، رسول صلى الله عليه وسلم yeroo Makka seene. لما دخل الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول ربي مكة yeroo Makka seene، مكة عفا عن القريشيين، warra Qureeshiyootaatiif irra dabree hin dhiisee fi badii isaanii, yakka isaan itti raawwatan hundaa'uu ni dhiiseef jechuudha. لما دخل الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول ربي yeroo seene، مكة Makka seene، عفا عن القريشيين Qureeshiyootaaf irra dabree fi ni dhiiseef jechuudha. ونادى ni lallabe، مناديه lallabaa rasuulaatiin lallabe jechuudha, nama rasuulli ajaje akka lallabu. ونادى ni lallabe، مناديه lallabaan isaa ni lallabe. من دخل المسجد namni مسجد الحرام seene فهو آمن inni nagaa godhamaan, namni isa tokko hin jiru. ونادى ni lallabe، مناديه lallabaan isaa ni lallabe. من دخل المسجد namni مسجد الحرام seene فهو آمن inni nagaya. ومن دخل namni seene دار أبي سفيان gibbii Abii Sufyaan keessa namni seeneesi فهو آمن innis nagaa, namni isa tokko hin jiru. ومن دخل namni seene دار أبي سفيان gibbii Abii Sufyaan فهو آمن namni isa tokko hin jiru, ni nagaa. ومن أغلق عليه بابه فهو آمن namni gabba'uu dhabee hulaa isaa, balbala isaa fitti cufellee nagayaa, ka gabbayee hin lolle jechuma sun. ومن أغلق namni fitti cufe عليه بابه فهو آمن namni hulaa isaa fitti cufe فهو آمن. Irra hedduun warri siiraa fassaran bikka kanatti namni balbala Abii Sufyaan fitti cufe nagaya eega seene namni numa cufataawuyi kan biraatii jechuudha. Waman aghlaqa namni ifitti cufe, waman aghlaqa alayhi baabahu nama hulaa isaa ifitti cufe, fahuwa aaminun kan gartee gadi hin bahin jechuudha, sunis nagaya. Wastathnaa min dhaalika ashkhaasan kaanuu shadiidil adhaa alal muslimiin. Warroota dhiifamni godhameefii gartee irra darbameef sanirraa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam nama gartee irraa hambise qaba. Nama dhiifamuun isaaf hin taaneetu jira jechuudha. Sanirraa eenyufaadha? Minhum Ikrimaa ibnu Abii Jahal faharaba ba'da al-fathi. Yeroo muslimni Makka qabatanii Makka bilisoomte akka Ikrimaa ibnu Abii Jahal radiyallahu anhu Makka ifirraa tuftee bikkatti jiraatu dhabee ifirraa baqate. Isaa gara biyya Habashaa baqatuudhaaf deemu haati mana isaa Ummu Jamiil tan jaamtu dhayxee Rasuula sallallahu alaihi wasallam akka nagaya godhu gaafattee, eegasii faana dhayxee deebistee, akkasitti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhiifama godheefi. Yeroo Rasuulatti dhufe, marhaban biman jaa'a muhaajiran, nama gartee baqatee dhufe koottuu je'ee. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhufe musliman, yoosuma inni muslimin jechuudha. Akka muslimuu deemu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam beeksisni itti godhamee jira waan ta'eef, nama gartee muhaajiraas ta'ee muslima ta'e koottuu je'eeni. Rasuula Rabbii irraa maal barbaade? An ya'fuwa an kulli adaawatin adaahu iyyaha, kan gartee xilaatummaa hunda kan isaan xilaateeffate Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Ikrimaa ibnu Abii Jahaliif akka dhiisu gaafatee jechuudha. Ikrimaan ni dhiiseef. Yaani rasuulaatu Ikrimaadhaatu rasuula gaafate, afwan, akka adawwii fi xilaatummaa gartee inni rasuulaa fi warra muslimaa xilaateeffate hundaa'u akka rasuulli dhiisuuf. Rasuulli akkasitti irra dabree fi Ikrimaa ibnu Abii Jahal ni islaamee jechuudha. Ajajoota waraana muslimaa irraa jajjaboodha. Ikrimaa ibnu Abii Jahal guyyaa duula Musaylamatul Kazzaabiin lolan, ammaa'u guyyaa duula riddaadha. Abuu Bakara Siddiiq yeroo aangoo qabatanii warri kaafira, warri Arabni hundi, jaziiraan Arabaa hundi diin irraa deebite, magaaloowwan muraasa malee, namni gartee waraana Yamaamaa bika jaan dhaqu, ammaa'u Musaylamaan lolu dura dhaqee Ikrimaa ibnu Abii Jahaliitu hoogganaa ture waraana san. Ikrimaan nama jabaadha jechuudha. Akkasitti guyyaa kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam irra dabree fi warreen Kaabaa keessatti illee ajjeesanii jiran, warreen akkaan muslima rakkisanii, Ikrimaa ammoo warra dhiifamni godhameef irraa. Wastatnaa min dhaalika warreen gartee dhiifamni godhameef sanirraa warra hafeetu jira, ashkhaasan namootaatu hafee jechuudha. Kaanuunii ta'an shadiidil adhaa alal muslimiina kan rakkoon isaanii muslima irratti akkaan jaboo ta'e. Faqutila ba'duhum garii ni ajjeesanii, wa aslama al-aakharuuna warri biraatis ni islaamawanii, fa'afaa anhum rasuuli sallallahu alaihi wasallam warra islaamee ni dhiiseef, irra darbeefi jechuudha. Walammaa dakhala al-masjida yeroo masjida seene rasuuli sallallahu alaihi wasallam amara ni ajaje bihadmi al-asnaama taabota akka diigan, akka dhabamsiisan Ka'baa keessaa, allatii fil Ka'baa taabonni sanuu Ka'baa keessa kan ture, wa hawlaa fi Ka'baa maddii, Ka'baa xarafa. Wa kaanat ni taate 360 sanamaa, guyyaa waggaatiin wal qixa jechuudha. Sanama 360 Makka qofa keessaa qaban Qureeshiin, kan manaa qaban firraa dhiisi. Guyyuma tokko Rabbiin hin qabu jechuudha. Guyyaa waggaa guutuu sanamaatu qabu. Wakaanati ni taate 360 sana. 360 sanamaa taabota 360tu Kaabaa fi xarafa Kaabaadhaa yookaan maddii Kaabaadhaa jira jechuudha. Thumma kabbaruu eega sanama qulqulleessanii Kaabaa keessa Allahu akbar jaanii, wasallaa salaatan fi maqaami Ibraahiima maqaamu Ibraahim keessatti salaatanii, wa shariba min maa'i zamzama bishaan zamzamaa dhuganii, thumma jalasa eegasii ni taa'e, fil masjidi masjida keessa taa'e Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Wannaasu namoonni hawlahu maddii isaa ta'an, rasuula afoo ta'an, yantaziruuna ni eeganii jechuun, maa huwa faa'ilun bimushrikii Qureeshin maal akka irra raawwatu, akkam akka isaan godhu warra mushriktoota Qureeshii kana eeganii jechuudha. Alladhiina aaduu. Mushrikteenni Qureeshii kan har'aan tana Rasuula dura tatta'an, kan har'aan tana humna takka hin qabne kuni guyyaa har'aa kana isaan maal turan? Alladhiina aadoo, warra rakkisan Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Wa akhrajuuhu min bilaadii, biyya isaatii baasan. Wa hammuu, ni hawwan, biqatlii, ajjeechaa isaa. Wa qaataluu, isaan lolan. فقال لهم عليه الصلاة والسلام، رسول ربي نجين: يا معشر قريش، يا ور قريشي دا، يا توت قريشي دا، ما تظنون أني فاعل بكم؟ Maal herreeydan arraan tana? Mee isin maal herreeydan akkaan ani isin irratti raawwadhu? Wanni isin arraan tana hawwitan, ammaa wanni isin seetan maali? Qaaluu, ni jaan: khayran, khayriidha, khayrii akka nurratti hojjettu si eeyna, tola akka nurratti ooltu sirraa eeyna. Akhun kariim, ati obboleessa keenya gaariidha. Wabnu akhun kariim, akkasuma ilma obboleessa keenya gaariitii jedhan jechuudha. Guyyaa gartee Abubakrii fi Abdullaahi ibnu Abi Bakr akkasuma gabricha isaati dachii tanarraa bikkatti dhokatan dhabanii goda seenan isaan obboleessa isaanii gaariin turre jechuudha. Har'ammoo maali? Obboleessa isaanii gaarii, ilma obboleessa isaanii gaariiti jechuudha. Yaa ma'ashara Quraysh, yaa warra Qurayshiidha, maa tadhunnuuna, yaanii yaa tuuta Qurayshiidha, maa tadhunnuuna, maal herreeydan, annii faa'ilun bikum, arraa ani kaniin akkaan ani isinirratti hojjedhu, maal akkaan ani isinirratti hojjedhu narraa eegdani? Qaaluu, ni jaan: khayran, tola kan irratti ooltu, khayri. Akhun kariim, obboleessa keenya gaariidhaati. Wabnu akhin kariim, akkasuma obboleessa keenya gaariidhaatu sinuuf dhalche waan ta'eef khayrii malee waan takka wanni nuti sirraa eegnu hin jiru jedha. Qaala, ni jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam: idhabuu, deema, fa'antumu xulaqa, isin gallakkifamoodha, namni isin tuqu hin jiru, deemaa jedhe jechuudha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Alafu indal maqdiraan akkana jechuudha. Kaleessa akkas na gootee numaa akkana jettaa jee mataarraan gurre Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. As'ila: ماذا فعل الرسول صلى الله عليه وسلم؟ رسول ربي maal dalagee؟ بقريش، قريش irratti maal raawwate؟ بعد دخول مكة، eega Makka seene. هل استثنى منهم أحدا؟ Dhiifama godheef san, nama dhiifama godheef sanirraa warra hambise qaba? هل استثنى منهم أحدا؟ Warreen dhiifamni godhameefirraa kan hambifame jira? Kan Rasuulirraa hambise jira? بماذا أمر؟ Maal ajaje؟ لما دخل المسجد، yeroo masjida seene. ماذا فعل بعد ذلك؟ San booda maal؟ ماذا فعل بعد أن شرب من زمزم؟ Eega bishaan Zamzamaarraa dhuganii, ammaa Rasuulli dhugee maal godhee? ماذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم؟ Rasuulli Rabbii maal jee؟ لقريش، Qureeshiidhaan maal jee? Al tokkorra deebisna. العفو، الدرس 32، درسين 32ffaadha. العفو عند المقدرة، namaaf irra dabruun bu'aa qabeeytii kan taatu yeroo dandeeytii qabdutti. لما دخل الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول ربي yeroo seene Makka، عفا عن القريشيين، Qureeshiyootaaf ni dhiise badii isaaniitiif yakka isaanii. ونادى، ni lallabe، مناديه، lallabaan isaanii lallabe: من دخل المسجد، namni masjida seene، فهو آمن، inni nagaya. ومن دخل، namni seene، دار أبي سفيان، balbala Abii Sufyaan yookaan gibbii Abii Sufyaan namni seenes، فهو آمن، inni illee nagaya. Namni isa tokko hin jiru. ومن أغلق عليه بابه، namni hulaa isaaf cufellee، فهو آمن، nagaya. واستثنى من ذلك، sanirraa ni hambise jechuudha. Warreen nagaya godhe sanirraa أشخاصا، namoota، كانوا ta'an، شديدي الأذى على المسلمين، rakkoon isaanii muslimtoota irratti akkaan jabduu taate. فقتل بعضهم، garii isaanii ni ajjeese. وأسلم الآخرون، warri biraan islaamawan. فعفا عنهم، Rasuulli irra dabre. ولما دخل المسجد، yeroo masgiida seene، أمر، ni ajaje، بهدم الأصنام، taabota diiguudhatti ajaje, balleeysuu Kaabaa keessa، التي في الكعبة، kan Kaabaadhaa fi وحولها، xarafa isiidhaa yookaan maddii isiidhaa jira jiran. وكانت 360 صنما، wanni gartee Kaabaa keessa jiru sanama 360. ثم كبروا، eegasii الله أكبر jedhanii، وصلى، صلاة، في مقام إبراهيم صلاتني، وشرب من ماء زمزم، bishaan Zamzama irraa hin dhuganii. ثم جلس في المسجد، رسول صلى الله عليه وسلم bishaan Zamzama irraa dhugee eegasii masgida keessa taa'ee. والناس حوله، namni isa afoo ta'anii، ينتظرون، ni eegan jechuudha، ما هو فاعل، waan inni irratti raawwatu، بمشركي قريش، mushriktoota Quraysh irratti، الذين، mushriktoonni sunuu، آذوا، kan isa rakkisan، وأخرجوه، kan baasan، من بلاده، biyya isaarraa، وهموا، kan hawwan. Biqatlii, ajjeechaa isaatti, waqaataluuhu, ka isaan lolan. Faqaala lahum alayhi salaatu wassalaam, Rasuulli Rabbii ni je'e, yaa ma'ashara Qureeshin, yaa warra Qureeshiidha, maa tadhunnuuna, maal herreeydan, annii faa'ilun bikum, akkaan ani isin irratti raawwadhu har? Qaaluu, ni ja'an, khayran, kheyriidha sirraa eeyna, akhun kariim, obboleeysa keenya gaari, wabnu akhin kariim, ilma obboleeysa keenya gaariidha. Qaala, ni je'e, idhabuu, deema, faantumu xulaqaa'u, isin gad lakkifamoodha, namni isin tuqu hin jiru, deema. Naktafii bidhaalika. Subhaanaka Allaahumma wa bihamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.